Asyamaa harka fuudhee kabajamtoota fi jaalatamtoota Asteer Miidiyaa jala jirtan akkam jirtu? Nagaa keessanii annagaa kooti galata Waaqayyoo. Hunda keessaniif bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Viidiyoon har'a qabadhee isin dhufe isin fayyada. Laayik sheer godha. Hanga dhumaa dhaggeeffadha isiniin jedha. Maanni viidiyoon har'a qabattee dhufte jirtan akka hin nyaatamne yeroo baay'ee waan akkana ta'ee namni biraa akka irraa baratuuf yaan akkas ta'ee namni biraa akka irraa baratuuf jedhanii haasan yeroo baay'ee jechuudha. Garuu haarawa haarawatu ba'a kan nyaatamu jechuudha. Irraa hin dhageettanii wanti hin fayyadu waan ta'eef jechuudha. Dhagaa osuma argitan hin nyaatamina hanga isin irra gahutti namni haga namarra gahutti hin beeku natti fakkaate. Kanaafuu maal isinitti fakkaate tiyaans wayiin nuutork Market kan jedhamu tokko hin beektan jedhee yaadake yeroo tokko irrallee fidanii hin nyaatamina jedhaa jiranii. Isaan sunii nama harkaan gannaan takka lakkoofsa keessan arginaan bakka akkuma ilaalan asaammanuuf wantummaa gurgaadin jarri qofforreen jiru jechuudha. Baay'ee tokko jechuudha. Ani takkanatti dhuftee lakkoofsa gara hunda hin beeku. Anna bakka akkana hojjannaa tirfii sa'aatiinii maali jettee yookiin beekee jira mootu akkana jedhan jechuudha isaan waan ta'eef maali nu wajjin tirfii hojjattu kun maal jennaan nuutork maarkeetitti asi jedhama ala maqaa qafata kabbaanii minaamina jettee amma innaa namatu jira isaan bira si dabarseeti isaan amma isillee akkanuma intinii jedhanii seensisan malee hin beektu jechuudha raayyuu isillee jechuudha achiin fuute gurubbii keessa gittuu humna goote arge. Asirratti illee bakka wantoota gadhiisaniin viidiyoo jechuudha. Hin beektan Alex namni baay'een hin beekaa tokkorra jechuudha. Inni illee achi keessa jira. Gara isaatiin nama jaha godhu bakkichi nama jaha galchee jira. Birrii xiqqaallii miti waan kana gagalanii. Darajaa tokkoffaa darajaa lammaffaa kan jedhamutu jira. Darajaan tokkoffaan birrii 100,000 fi wayi akka Itoophiyaatti jechuudha. Darajaan lammaffaallee sadaf akkasuma jechuudha. Hojii kana nama yoo seensistan malee nama seensiftanii namni sunis nama seensisu malee waa wanta kan argatan jechuudha. Nama tokko seensiftanii nama baay'isanii yoo seensisan malee waa hin argamu. Garuu nama asaammanuuf jarri wanta hin goone hin jiru makiina argadhee mana argadhee jedha mana jala daggafamaniitti ni eemmanu makiina jala daggafamanii mana jalattis akkasuma daggafanii viidiyoo sobaa kanatti ni godhanii maxxansanii gadhiisanii nama harkisuuf jechuudha harkisuu fi waan baay'ee itti fayyadaman jechuudha harkaanii singaannaan wasaawwasanii aga gurubbii san keessa seensisanii isin godhanii jechuudha kanaafuu hin shawwadamina seentanii. Yusuf argattanii yookaan taatanii minaamina jedhan malee hin jiru waan akkasii birri keessan hin nyaatamina waan hin taanetti jechuudha. Irraa of eeggannoo godha wanta akkanaa isinitti dhufe isin jechuu barbaade akka hin shawwadamne. Yeroo baay'ee akka akkas hin taane akka hin dogongorre akka hin nyaatamne jedhanii namni nyaatame yookaan namni irraa hin ta'e namni biraa akka irraa baratu jedhanii viidiyoo namaa hojjetan garuu takbaara. Irra hin oolchinu karoora hin oolchinu tokko haroo nyaatamu tokko illee akkana ta'e jettee baatee bootti. Kanaafuu akka hin shawwadamne akka hin nyaatamne birri keessan cirraashi maayyoolee biyya arabaa jirtan shamarroon eenyuun akka isin irraa hin nyaanne isin jedha. Inna viidiyoo biraatiin walitti deebinaa viidiyoo kiyya laayikii godhaa sheer godhaa wantoota isin barsiisu wantoota isin fayyadu waan baay'ee isin qabadhee dhufa. Isin ammichaan laayikii godhaa sabiskiraayibii godhaa warri maatiin taanii maatii ta'a. Warri maatii taatan immoo laayikii godhaa isiniin jedha. Hunda keessaniif bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Viidiyicha isin seensisa dhumarratti ilaala. Ilaala hordoftoota tokko baay'ee tokko irraa of eegaa jechuudha. Nama amansiisuuf nama seensisuuf. Wanti jarri hin goone hin jiru jechuudha laala. Tiyaansi wayim nootork markeen kan jedhu kanarraa of eeggannoo cimaa godha. Takka harkaan isin gannaan
amansiisuuf nama wanti jarra hin goone jiru kana laalame hin beektan nama kana hidhee yaada. Aleks tokko tokkorra jechuudha argitanii inni isaas keessa jira jechuudha. Heew ijoollee meeqa galchee? Ijoollee jaha. Ijoollee jaha muluu galchee jira as keessa jechuudha. Kuni qoyaatti qoyatti utaa sirba waan qabuuf akkan seera. Amajiin manbassaa koo alaa iyyaabbaararra waan dhisuuf miisti silamaagabaati. Kuni Aleks jechuudha. Goljii jaha ijoollee jaha galchee jira. እና ጀሪ ኩን ብቻ ይሽንሴነኒ መሻል ጀመርኩ ማለት ነው። በጣም በርካታ ልጆች ወደ ቢዝነሱ እንዲመጡ አደረኩኝ። ከኢትዮጵያ በጣም በቃ መኪና አርገዴ ማን አርገዴ ወን ማንታኔ ታሪክ አንጀር ሀሳኒ መኪና ጀረ ተደገፈ ማን ከአኒፋ ማል ጀኒ ካናቡ ኢራ ኦቬገኖ ቆዳ ዘረከና ጀቹራ ለግሩፕ ጀራቲ ኩኒ አርገታኒ ሰላም ሰላም ሰላም፣ ጤና ይስጥልኝ። የተወደዳችሁና የተከበራችሁ በመላው ዓለም የምትገኙ ከሀገርም ያላችሁ ከታዊ ሲስተም ስልጠናዎቻችሁ ኬንያ ናይሮቢ ባኢና ከጀሩ ጀሩ ኩን ኬንያ ና ከርቶም ሱዳኒ ጅረኒ ከርቶም ሱዳኒ እትል ልዩነ ቻን እኔት አሳልፈን ልዩ ምሽት ላይ እንገኛለን። በዚህ ልዩ በአንድ ስንት ወሬ ወይ ምን ውስጥ ገባዋት ባላራይ ሊደር ፋሲል ተደሰኝ ከልብ እያመሰገንኩኝ እኔ በጉሌ በዚህ መረጃ ወደኛ ሲያደርሰን የነበረው በኩባንያችን ላይ ማስተላለፍ አይቻልም። እድል የሰጠች እጅግ አድርጌ መወዳት የማከብራት የ2023 የዱባይ ፕሮሞሽን አሸናፊ የ2024 ደግሞ የቻይና ፕሮሞሽን አሸናፊ እንዲሁም ደግሞ የመኪና ተሸላሚ በአሁኑ ሰዓት የብዙ በርካታ እህት ወንድሞች አርአያ መሆን እየቻለች